Ashamar Kafune daawwattoota keenya Mariisaa Muraasa Simbiraa ga'uuf as DW International sagantaa afaan Oromoorraa asitti argamne jirra. Nu daawwadhaan affeerraa kennas niin jedha. Hayyee baga nagaa dhuftan. Hayyee daawwattoota keenya Mariisaa Muraasa adeemsisuu fi waayiloota kiyya Boorumashii fi akkasumas Girmaa Guddisaa waliin Mariisaa Muraasa asitti adeemsisna. Mariin keenya kan irratti xiyyeeffatu irra caalaa mariin keenya kan ilaallatu manni marii bakka bu'oota uummataa fi manni marii federaalaa yeroo ammaa kanatti haala biyya keessa jiru walii ilaalchisee yeroo ammaa kanatti hojiin hojjetamaa jiru maalinni kan jedhudha. Inni lammaffaan immoo waldaaleen siivikii kan ta'an siyaasa irraa bilisa ta'an yeroo ammaa kana keessatti kan biyya keessa jiran maal hojjetaa jiranii akkasumas kan biyya alaa jiranis Amnesty International fi isaan kan fakkaatan dhimma biyya keessa jiru gabaasaa jiranii kan biyya keessaa maal hojjetaa jiran kan jedhudha. Inni sadaffaan immoo hiriirota garagaraa guutuu addunyaa keessatti gaggeeffamaa jira. Hiriirri kun maal irratti kan xiyyeeffatedha akkasumas dhaadannoo maal irratti kan xiyyeeffate jedhu ilaalla. Kallattimaan karaa waltajjii keenyatti haasofnu. Hayyee waltajjii keenyatti mariin inni jalqabaa manni marii bakka bu'oota uummataa fi akkasumas manni marii federaalaa yeroo ammaa kanatti maal hojjetaa jira hojiin isaanii maal inni hojii isaanii seeraan hojjetaa jiranii kan jedhu irratti haa mari'annu. Mee anis yaada kiyyarraan eegala manni marii bakka bu'ootaa inni jalqabaa manni marii bakka bu'ootaa maal inni ijjannoon isaanii mul'anni isaanii akkasumas maaliif akka dhaabbatan diqqoo dubbachuun barbaada. Inni jalqabaa manni marii bakka bu'ootaa jechuun bakka ummata bakka bu'anii sagalee ummataa ta'aniiti iddoo bassan qabatanii yookaan bakka aangoon ummata irraa fudhatanii ummata tajaajiluuf bakka san dhaabbataniiranii yeroo ammaa kanatti immoo haala biyya keessa jiru yoo ilaalle biyyi yeroo ammaa kana keessa gaagama siyaasaa walii wal qabatee haalli jiru baay'ee jibbisiisaa kan ta'edha. Manni marii bakka bu'oota ummataa kun dhugumaa hojii isaanii hojjetaa jiranii isaanu eessa jiran wanta jedhu mee ilaallu boru sirraan eegala. Galatoomii Khalid manni marii bakka bu'oota uummataas ta'ee manni marii federeeshinii akkuma heera mootummaa irratti kaa'ameen bara 2007 yookiin 2015 akka lakkoofsa warra faranjootaatti filannoo godhameen uummata bakka bu'uudhaan sagalee guutuudhaan injifannee jira jedhaniiti kan gara aangootti dhufanii eegee dhufan duuballe waggoottan 5 darbaniif biyya tana hoogganaa turanii jiranii gidduu keessatti ammoo ministeerri muummee jijjiiramee jira hooggantoonni garagaraa sadarkaa garagaraatti jiranillee haa jijjiiramanii malee istiraakcheriin isaanii kama wal fakkaatu hoggansa isaaniillee kama wal fakkaatu akka saniin kan kaa'amu maaliif filannoo bara saniitu murteessa bakka bu'oota uummataa kan uummanni gaafa san baay'eeti kan filate bara 2007 baay'ee bakka bu'oota isaa filatee jira bakka bu'oonni uummataa sun immoo ijaaramanii sadarkaa mootummaa naannoottis ta'e sadarkaa federaalaatti uummata keessaa ba'an san bakka bu'anii fedhii uummata sanii tarkaanfachiisuudhaaf fedha uummata sanii guutuudhaaf dantaa uummata sanii kabachiisuudhaaf kan bakka kana bu'anii dhiyaatan jechuudha. Kanumaan yoo laalle uummanni Oromollee bakka bu'oota hedduudha kan qabu paarlaamaa federaalaa keessaa sadarkaa sagalee guutuudhaan paartiin adda waa'ee mo'atee kan gara aangootti kan dhufe yeroo san bara 2007 mo'adhee jira jedheeti kan aangoo biyyattii fudhatee itti gaafatamummaadhaan hoogganaa ture. Manni marii federeeshinii akkuma kanaan lakkoofsa uummata isaatiin bakka bu'ameeti achitti hojjetaa jiranii hojiin isaanii inni guddaan uummata kanaaf dantaa uummata kanaatiif dhiphamudha uummata kana bakka bu'aniiti kan hojjetaniif. Haa ta'uti garuu waggoota lamaan darban kana keessaayyuu ji'oota salgan darban kana keessa dhiyeenya kana jechuudha. Eega ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed gara aangootti dhufee hooggan kaabinee haaraa isaanii muudatanii as walakkaa keessarra rakkoon garagaraa muudataa dhufee jira. Fakkeenyaaf rakkoon gaaffileen garagaraa kan gaafa duraanitti uummanni gaafataa ture takkaayyuu hin deebine jedhee uummanni fincila kaasee jira. Gidduu kanatti immoo rakkooleen garagaraa uumamee lubbuun qaqqaalii lammiilee qaqqaalii darbee jira. Kana keessatti yeroo kanatti yeroon gaaga'amni siyaasaa uumamu kana amma yeroo gaaga'ama siyaasaa guddaa keessa jira. Yeroo tanatti silaa kan hojiin warra bakka uummata bakka bu'ee bakka kana taa'ee jiru warra paarlaamaa keessa jiru kana uummata isaanii san cinaa dhaabbatanii fedhii uummata kana tarkaanfachiisuu ture. Haa ta'uti garuu ta'e jedhanii fedhii isaaniitiin irraa goranii paartii takka garii takkatti maxxananii garii takkaaf bitamanii achi keessatti fakkeenyaaf bakka bu'oonni uummata yoo uummata kana bakka buuneerra jedhanii uummata kanaaf kan hojjetan ta'e guutumaan guututti yoo sagalee isaanii kan dhooggatan mootummaa kan akka barbaadan godhuu danda'an mootummaan bare bakka bu'oonni uummataati bar kan mootummaa dhaabe bakka bu'oota uummataatu mootummaa dhaabe mootummaa gochisiise. Fakkeenyaaf ministeerri muummee bakka bu'oota uummataatiin kan filame mana marii federeeshinii dhaabbatan achi keessa inni kaabinoota isaa kan muudate kaabinee inni muudatetu deebi'ee bakka bu'oota uummataa irratti dhiibbaa godhee bakka bu'oonni uummataa akka hin dubbanne
akka fakkeenyaaf uummanni Oromoo amma maan keessa akka jiru beekamaadha. Fedhiin uummata Oromoo maal akka ta'e beekamaadha. Kan uummata Tigraay maal akka ta'e beekamaadha. Bakka bu'oonni naannoo Tigraay aduma kana an dubbannu uummata isaanii bakka bu'an san dantaa uummata isaanii kabachiisuuf kutatanii mootummaa federaalaatiin wal dhabanii paartii biltsiginnaatiin wal dhabanii keessa mootummaa federaalaa osoo paartii biltsiginnaatiin kan wal dhaban maaliif fedha dantaa uummata Tigraayin kabachiisu mootummaan kun jedhanii waan itti amananiif paartii biltsiginnaa didatanii irraa fuula as garagalanii jiran. Kan mootummaa naannoo Oromiyaa amma yeroo ammaa kana keessatti uummanni akka uummata Oromoo gaaga'ama siyaasa hamaa keessa jiru hin jira jedheen yaadu'an maaliif namoonni inni qaban namooti hoggantoonni inni qabu jalaa hidhamanii jiran namoonni bebbeekamoon jalaa ajjeefamaa jiran kun waan ifatti mul'atudha. Kanaaf bakka bu'oonni uummataa kan naannoo Oromiyaa keessaa caffeen Oromiyaa waa malee background kennan godhanne waan kana caffeen Oromiyaa jira ka teessuma 300 ol qabu. Caffeen Oromiyaa yeroo uummanni Oromoo akkanatti miidhamu yeroo hogganaan keenya jalaa hidhamee jira jedhu kanatti yeroo namni keenya jalaa ajjeefamee jira namni keenya namni ajjeese ammoo kana jedhee uummanni sadarkaa addunyaatti waajiraalee gurguddoo addunyaan tun qabdu dhaabbataalee gurguddoo dura deemee namni nama keenya ajjeesu nama kana gareetana uummati keenya miidhaa akkanatti irra ga'aa jiru jedhu kanatti uummata jalaa didatanii uummata duubaa deebi'anii paartii biltsiginnaa jalaa kufanii bakka bu'ummaa isaanii uummata dhooggatanii jiran jechuudha. Uummanni bakka bu'achaa kee malee isaan bakka bu'ummaa isaanii dhooggatanii uummata gananii jiran jechuun hin danda'ama karaa gabaabaadhaan. Maaliif uummanni kun dhuguma dubbachuudhaaf uummanni Oromoodha miidhaa isarra gahaa jiru sadarkaa addunyaatti illee ibsataa jira yeroo kanatti. Sadarkaa kamiin akka miidhame fakkeenyaaf manaa bahee galuunuu nagaa dhabeera uummanni Oromoo rakkoo cimaa keessa jira. Uummata bakka bu'oon uummata Tigraay akkuma sila siin jedhe kabachiifatanii jiran dantaa uummata isaanii kabachiisanii jiran. Yoo kabachiisu sakkeenya sila osoo gaafa jalqabaa paartii biltsiginnaa jala kufanii mootummaa kana jala kufanii jiraatan teete sila rakkoo dhibittu gaa ture. Fakkeenyaaf obbo Lammaa Magarsaan faati gaafa bakka bu'oota mootummaa naannoo Oromiyaa turanii mootummaa naannoo Oromiyaa hoogganaa turan warri akka Dr. Warqinaa Gabayyoo fa'a wandoo ciccimoon hooggantoonni ciccimoon OPDO keessaa fuul'an kan tiim Lammaa jedhaman sun dantaa uummata Oromoo kabachiina jedhanii irra cichanii warra akka Abbaa Duulaa Gammadaa faatillee irra cichanii qanii dantaa uummata kanaa kabachiisanii jiran yeroo xiqqaafillee ji'a 5 fi 6 haa taatu dantaa uummata kanaa kabachiisanii jiran yeroo ammaa kana fakkeenya bakka bu'oonni uummataa fakkeenya namni paartii biltsiginnaa kadamee Oromiyaa hoogganan warri akka Taayee Danda'aa fa'a kan akka Hailuu Addunyaa fa'a kan amma sagaleen isaanii dhagahamaa jiru dantaa uummata kanaa ifirraa dhiisanii waa'ee Itoophiyaa qofa ijaarsa Itoophiyaa qofatti nageenya Itoophiyaa qofa otoo dhimmamanii nageenya uummata isaanii jalaa booraa jira lubbuun uummata isaanii jalaa baa jirti kun maal mul'isa gabaabumatti kan jedhu gantummaa uummataa aantummaa uummataa ragara gantummaa uummataa hoggansi aantummaa uummataa qabu kufee hin kufu fakkeenyaaf OPDO'n hagasi arrafamtee hagasi dhiibantee dhumarra aantummaa uummataa waan horatteef jaalatama horattee gareen keessaa baate gareen tiim Lammaadhaan hogganamtu jaalala horattee uummata Oromoo biratti warra Oromoodhaaf jalqabarraa qabsaawaa turan caalaa'u fudhatama argattee galatoonfatamtee uummataan dhaadatamtee jirti. Kun maal mul'isa aantummaa uummataa yoo qabaatte kabaja argatta. Yoo aantummaa uummataa dhiiftee gara gantummaa uummataatti deebite immoo hin salphatta jechuudha. Fakkeenyaaf hoggantoonni hedduun jiru Oromiyaa keessa kan salphatanii achi buuteen isaanii dhabame kan uummanni nu maqaa isaanii hin kaafne. Hoggantoonni fakkeenyaaf hoggantoota duraan jiran eenyu namni maqaa isaanii kaasaa jiru. Hoggantoota aantummaa uummataa dhaban. Hedduu dhabar maqaa kaasuu dandeenya. Warra akka Zalaalam Jamaanee fa'a maqaa kaasuu dandeenya. Warra akka Kumaa Dammaqsaa fa'a Oromoon dantaa isaanii qaba hin kaasa maqaa isaanii. Hardhallee Oromoon ka gaafataa jiru. Hardhaa tana ka gaafataa jiru obbo Lammaa Magarsaati. Obbo Lammaa Magarsaa eessa jira jedhee kan gaafatuuf uummanni Oromoo dantaa uummata Oromoo waan kabachiiseef fedhii uummata Oromoo waan eegeef bakka bu'ummaa uummata Oromoo waan mirkaneesseef. Hayyee kanumarratti boruu galatoomisiin jedha mee inni guddaan bakka bu'oota uummataa yookiin House of People Representative isa jennu kun keewwata konstituushinii biyyattii irratti yookaan seera biyyattiin itti bultu irratti keeyyata 54 irratti manni marii bakka bu'oota dirqama kan dhaabbachuu fi qabu inni jalqaba seeraaf dhaabbachuu qaba inni lammaffaa uummataaf dhaabbachuu qaba inni sadaffaan immoo xiinsammuu isaatiif hojii inni itti hojjetu xiinsammuu isaatiif dhaabbachuu qofa qaba kan jedhudha. Karaa kanaan yoo deemnu House of People Representative yookaan bakka bu'oota uummataa kan jennu kun uummata bakka bu'ee sagalee uummataa keessa gadi bu'ee sagalee uummataa ilaalee mootummaaf uummanni wantoota garaagaraa irratti waldhabbiin jidduu isaanii uumamuu danda'a. Garuu House of People Representative kun waggaa 5 uummataan filamanii sagalee uummataatiin bakka aangoo waan qabataniif sagalee uummataa qofa ta'uu qaban malee ilaalcha nama dhuunfaa ilaalcha nama tokko qofa isa fudhatanii yookaan isaaf dhaabbachuu hin qaban. Mee maqama isaa yoo ilaalu House of People Representative bakka bu'oota uummataa kan federaalaa rakkoo hin qabu federaalaa haa ta'u House of People Representative kun bakka bu'oota uummataa kan uummataaf dhaabbatedha. Mee fakkeenyaaf haa deebinee ilaalu biyya keessatti haalli jiru hayyoota Oromoo ta'an hidhuun
deebi'ee dammoo namoota mirga ofiitiif falman mana hidhaatti guuruun ilaalame iddoo garaagaraatti amma yoo dhageettanii jiraattan dargaggeessa baay'ee mana hidhaatti guuranii manni hidhaan guutee iddoo biraayyuu barbaadaa jiran. Kun yoo ilaalamu House of People Representative kun maal hojjetaa jira? Hojiin isarraa eeggamu. Dhuguma hojii isarraa eeggamu waa jira bakka bu'oota uummata bakka bu'ee hojii kana dalagaa jira yoo jennee ka ilaallu gonkuma waan jira nuuf fakkaatan maqaa qofatu waan jiru nuuf fakkaatama. Sababni isaas House of People Representative hin jira. Uummannis filatee yookaan hin qabna jedhe. Garuu mirga uummataatiif yeroo dhaabbatanii uummanni kana barbaadeera fedhiin uummataa kana gaafa jedhanii dubbatanii uummataaf dhaabbatan hin arginu. Kun dammoo haala biyya keessa jiru yeroo ammaa kana jiru yoo ilaaltu bakka bu'oonni uummataa kun gonkumaa uummataaf akka hin dhaabbanne ilaalcha nama dhuunfaa tokko qofa kan tarkaanfachiisan hin fakkaata. Kanarmaas dabalatee Girmaas bira dhufa haala keewwataa irratti ibsameen akkasumas uummanni kaayyoo isaan fileef dagachuudhaan hojiin karaa isaaniitiin hojiin dalagamu tokko illee hin jiru. Kanarratti mee atis yaada kan kennu hin gahe? Galatoomii gabaabumatti yeroo ammaa kana yookiin immoo erga paartiin Adwaawii diigamee paartiin Bilisiginaa yookiin paartiin badhaadhinaa erga hundaa'ee booda guutumaan guutuutti akka biyyattiis yookiin immoo akka Oromiyaatti fudhatama dhabee jira. Sababni isaa paartiin Bilisiginaa kan kaayyoon inni qabatee ka'ee jiru sirna dhaadhessitoota duraanii sirna mootota kanaan dura isa kan fakkaatu isa kaayeffatee kan ka'ee jiru. Haa ta'uti malee uummanni Oromoos ta'ee uummanni biyya kana keessa jiru jaarraa 21ffaa keessa jira. Isa durii sirna durii keessatti kan deebi'u miti deebi'uus kan danda'u miti. Kanaaf bakka bu'aasaa filatee jira uummanni. Akka federaalaatti manni maree federeeshiniis yoo ta'e uummataan bakka filamaniiti kan bakka san ta'anii. Haa ta'uti ammas manni maree caffee yookiin immoo caffeen Oromiyaatu hawaasaan kan bakka san filatamanii hawaasni yookiin immoo uummanni Oromoo kunnaataa rakkina kiyyaaf furmaata naa kenna isa jedhee achitti filatee teessoo kenneefii jira. Haa ta'uti malee yeroo ammaa kana guutumaan guutuutti Oromiyaa keessatti haala ta'ee ni beekna ni yaadanna. Du'aatii artistaa Haacaaluu Hundeessaa wal qabatee namoonni baay'een lubbuun isaanii akka isaan wareegamanii jiranii fi hayyoonni ija uummata Oromoo ta'anis baay'een isaanii mana hidhaa keessatti dararaa fi haleellaan garaa garaa irratti gahaa akka jirudha kan beekaa jiru. Dhaabbanni yookiin immoo caffeen Oromiyaa kan jennu yookiin immoo kan bakka uummataan bakka bu'anii silaa uummataaf falmuu kan qaban falmachuu kan qaban hojii isaanii dhiisanii dagatanii jiranii. San qofa osoo hin ta'in dhaabbanni kanneen akka siyaasarraa walaba ta'an dhaabbataaleen kan akka falmaa mirga dhala namummaa kanneen akka ta'an kan biyya keessaas waan kana ajandaa tokkollee guyyaa tokkollee kaasanii miidiyaadhaafis yookiin mari'atanii hin beekanii miidiyaadhaafis uummataafis gabaasa godhanii jiran. Haa ta'utu malee miidiyaaleen yookiin immoo dhaabbanni gurguddaan kan biyya addunyaa keessatti beekamtii guddaa argatan kanneen akka Amnesty International Crisis Management Group faan kunneen kun dabalatanii yeroo deddeebiidhaan haala yookiin taatee kutaalee Oromiyaa garaa garaa keessatti jiru haleellaa fi dhiittaa mirga dhala namaa irratti gahaa jiru yeroo baay'ee gabaasaa akka jirudha kan hubataa jirru. Haa ta'utu malee uummanni yookiin immoo hawaasni Oromoo keessa jiru dhaabbata Amnesty International miti kan filatee jiru. Rakkina kiyyaaf kan bakka naa bu'ee Amnesty International hin filan Crisis Management Group hin filan kan inni filatee lafa kaa'ee jira kan mirga isaaniitiif dubbatu hin qaban. Garuu isaan garee tokkotti goranii jiran hawaasa dhiisanii hawaasa dagatanii kun immoo tajaajila sila hawaasa isaaniitiif tajaajila uummata isaaniitiif kennuu qabuu kan danda'a sila isaan maal godhanii gara dhaabbata yookiin immoo Bilisiginnaas jedhamutti achitti goramanii jiranii. Kanaaf sagaleen uummataa yookiin immoo rakkinni uummata gubbaa jiru karaa dhageettii qabuun yookiin immoo sagalee isaanii karaa isaan dhageessan dhabanii jiru jechuudha. Kanaaf dhaabbanni addunyaa keessatti kanneen argaman kanneen akka Amnesty International kanneen amma duraan maqaa dha'e kunniin dhimma isaanii kana qabatanii gabaasaa jiranii. Itti aansuudhaanis United Nations guyyaa irraatiin ibsa baasee jira. Mootummaa Itoophiyaadhaaf akeekkachiisa kennee jira. Sababni isaas haa dhaabbatu namoota yookiin immoo hiriira mormii irratti bahanii
mootummaa amma aangoorra jiru kana yookiin immoo taatee inni yookiin immoo gocha hawaasa irratti taasisaa jiru kana mormaa jiranii. Kanaaf mootummaan haa dhaga'u kana dhaga'uu qabdaadha. Mootummaan dhaga'ee deebii akka isaaniif deebisu waraqaa yookiin immoo dhaabbata. Mee kanumarratti manni marii bakka bu'ootaa ummataaf akka dhaabbate ummata bakka akka bu'e of beekee ani hojiin kiyya maal ni jedhee ummatarraa maal gochuun irraa eeggama jedhee gamanumaan of ilaaluu qaba. Osoo achiin raqiin dura. Qoy sibiran gahaa mee kanuma ilaalchisee hin deebina marii kanatti daawwattoota keenya viidiyoo tokko affeerree achiin booda walii dachaan. Egaa daawwattoota keenya viidiyoo tokko ilaallee dachaana achiin booda haasaa goon waan jiruufi nu faana turaa isiniin jenna. kun mootummaa uummataa kan ta'een mootummaa abbaa irreedhaa ka humnaan fedhii abbaa irrummaa sirna dullooma abashoota Oromoo irratti deebisee fi humna danda'ameen tattaafachaa jiru ta'uu manni waan beekee jiruuf karaa malu hundaan tooftaa jijjiirrachaa qabsootti fufuudhaaf manni kan murteeffatee jiru keessaafuu qeerroon sadarkaatti aanuti qabsoo isaa ol kaasuudhaaf sadarkaa biyyaatii fi godinaa fi aanaa fi gandattis qophii caalmaa qabu irratti mari'achaa qophaa'aa jira. Gaaffiin uummataa deebii argatee ka hidhame hidhaa bahe yaaddoo fi sodaan hidhaa fi ajjechaan ammaan tana gaggeeffamaa jiru kan yaadaa fi sagalee uummataa ukkaamsuuf godhamaa jiru kun akka dhaabbatutti qabsoon uummataa kanatti fufu ta'uu isaati uummatarraa kan gochaa jiru. Caffeen Oromiyaadhaa kan jedhamu kan maqaadhaaf jiru kun tokkoffaa kan uummanni Oromoo filatee miti namootuma ayyaanlaltootaa fi ifittoota dantaa dhuunfaatiif ijaaramanii maqaa caffee Oromootiin bakka san jiranii kanarraa kan ka'e bara baraan yeroodha gara yerootti cunqursaan hacuuccaan saaminsi gochaan farrummaa baay'een uummata Oromoo irratti hojjetamaa jiraatu malee keessaafuu waggoota lamaan kana as hanga eenyummaa Oromoo dhabamsiisuu bira dabree caffee fi mootummaa Oromiyaa kan jiru hanga sadarkaan jirre takkatti akka lakkaa'amu maqaan isaatii fi innummaan jiraachuun isaatu hanga shaggaafii keessa gadu takkatti haalatti ga'aniitu jira. Kanaaf hidhamuu Oromootiif mirga Oromootiif hafnaan caffeen jedhamu kun kan mirguma caffeetii isaatiif eenyummaa fi jireenyuma isaatiif dantaa qabu yookiis itti gaafatamummaa qabu miti. Kanaaf caffee kanarraa Oromoo waan baay'een eegu silaa yeroo kanatti yeroo Oromoon gara jabinaan waggoota lamaan dabra kana keessaafuu lixa Oromiyaa fi karaa Booranaaf Gujii kana keessatti Oromoon gara jabinaan kumaatamaan qabeenyi isaa saamamee hidhamee ajjeefamaa jiru kanatti guyya tokkoof illee maaltu du'aa jira maaltu ta'aa jira jee Oromoodhaaf sagalee ta'ee dubbatee hin beeku. Kanaaf caffee diinaati malee kun caffee Oromootii miti. Kana agarsiisu ammoo quuqamaa fi aantummaan inni qabu eenyuuf akka ta'edha. Yeroo hin dubbatu Oromoodhaaf yoo dubbate illee kan inni dubbatu olaantummaa abbaa irreedhaa yookiis mootummaa sirna cunqursaa sirna nafxanyaa dabree leellisu kana iddoo isaa gajjabeessuudha. Kanaaf waan baay'ee waan irraa eegamu kan jiru nutti fakkaatu akka uummata Oromootti. Egaa daawwattoota keenya viidiyoo hordofnee dachaanii jirra. Ammas viidiyoo kanarratti waan dubbannu qabna. Nu faana turaa isiniin jenna. Hayyee boruu sibiran dhufa mee viidiyoo kanarratti akka ilaalle jiraataa godina Harargee Bahaarraati kana haasa'anii viidiyoo kanarratti wanti ka'e gaafii uummataa hin deebinee tokko ka'eera. Inni biraa immoo ukkaanfamuu namoota mirga isaaniif falmanii fi akkasumas mirga uummataaf falman akka ukkaanfamanii jiranidha. Irra caalaan uummanni baay'ee mirga isaatiif falmaa jiru ukkaanfamaa akka jirudha ka dubbatan. Mee kanumarraa wal qabsiisiiti haasaan ati nu haasoftu inni jalqabaa kana yoo ta'u inni lammaffaa immoo yeroo kennaa waliin fayyadamna. Caffee mootummaa naannoo yookaan House of People Representative kan jennu kuni hojii isaa akkasumas ergaa achiin isaaf dabarsitu nu dubbadhuuti. Maaliif kana jedhee House of People Representative kuni akkanatti fakkaatutti hinjiraa yeroo baay'ee Hacaaluun yoo sirbu jirtuu fi hinjirraan dubbata. Hinjirraa jedhanii hin jiru uummataanuu hinjirraa osoo jiraniyyuu hinjirraa jedhanii hin jiru. Kan maal ilaalchisee irra caalaan isaanii yoo mootummaan rakkoo qabaate mootummaan rakkoo qabdaa dhaabbadhu jechuu qabanii uummannis rakkoo qabaate uummata faana dhaqanii uummata dhaabbadhu jechuu osoo qabanii sagaleen isaanii ukkaanfamee jira. Mee kanarratti mee yaada gabaabsitii yeroo kenna fayyadamna nuun gahe. Ayyee galatoom jalqabayyuu kaasiisaaf yaadee ture carraa waan hin argatiniif malee maali caffeen Oromiyaa jalqaba injira waan jedhu irratti haasa'uun barbaada. Maaliif caffeen Oromiyaa ka jalqaba ka teessuma 300 ol qabu diigamee jira haga beekutti. Maaliif caffeen Oromiyaa kan mootummaa naannoo Oromiyaatiin dhaabbate bakka bu'oota uummataa kan Oromiyaa keessaa godinoota adda addaarra waliin baaniin ka dhaabate sun yeroo ammaa waan jiru natti hin fakkaatu. Maaliif
hoggansi amma aadaa akkuma sila yeroo dubbannu kaawwan paartii bilxiginnaa kun paartii yookiin badhaadhinnaa kan amma girmaan kaase kun girmaan dubbatee ture achirratti maal jedhe girmaan achirratti yeroo dubbatu amma yeroo akkuma inni kaase sanitti uummata bakka bu'anii achi taa'aa yoo taate uummata dhageeffatuu qabanidha. Jalqabumaayyuu uummata dhageeffatu hin dura jiruu paartiin kun sirna mootota darbanii amma girmaan jedhe san irratti dhaadhessitoota sirna mootota darbaniiti. Fakkeenyaaf yeroo ammaa kana hoggansi sadarkaa federaalaa kaasee hanga gandaatti jiru Oromiyaa keessatti kan nama tokko irratti bu'uureffate malee kan paartii irratti bu'uureffame yookiin kan hoggansa sirnaati miti. Kan sirna nama tokkooti moototaati. Fakkeenyaaf federaalaa irraa yeroo kaan wanni dubbatamu waa'ee hogganaa tokkooti. Hogganaa tokkotu waajiraalee barbaade akka barbaadetti fedhii isaatiin hoggana. Barbaadu ministeera barnootaa akka barbaade godha. Ministeera raayyaa ittisa biyyaa akka barbaade ajaja. Akka inni yaadetti akka sammuun isaa yaadetti barbaannaan akka barbaade gula deema akka barbaade yoo barbaade immoo gara hoggansa siviilillee gadi bu'ee akkuma barbaade kan hogganu nama tokkooti. Kun ammoo gaduma bu'aa dhufee sadarkaa naannootillee gadi bu'ee fakkeenyaaf Oromiyaa keessatti maqaa nuti kan amma yaamamaa jiru maqaa garee muraasaati. Waan Oromiyaa yeroo dubbannu bar Shimallis Abdiisaatii miti kan maqaan isaa ka'aa jiru obbo Shimallis Abdiisaatii miti obbo isaa danda'aadha. Obbo Haayiluu Addunyaadha kan maqaa isaanii ka'aa jiru. Maaliif wanni kun sirna ijaaramaa jiru sirna tokkeessoo kan jennu dhaadhessitoota kan jennu sun ijaaramuu isaa kan mirkaneessu. Gara godinaatti yeroo gabboon dhiifama naa godhaati gara lixa Oromiyaatti maqaa namootaati kan waamamu maqaa nama tokkooti malee maqaa duraan bar caaseffama nama tokkooti malee caaseffama hoggana paartiitii miti. Fakkeenyaaf hoggansi sadarkaa gara garaatti jiru kan Oromiyaa keessa jiru yoo fudhanne jenne hoggan maqaa nama tokkoo kaasaniiti malee fakkeenyaaf duraan Oromiyaa keessatti kan godhamu paartii OPDOti. Dhaadiyoodha kan Oromoo mormaa turte dhaadiyoon sirna isaa jijjiiruu qaba jedhan amma bar waan jedhan biltsiginnaa kan jedhan kunis bar maquma malee maquma nama tokkooti mooti sirna mootiitu deebi'amaa jira bar zamana masaafintii kan jedhan kanti deebi'aa jira bar Oromiyaa keessatti hundumtu kutaa isaa qabate ittiin deebuudhaaf hundumtu kutaa isaa qabatee akka deemu kanaafuu caffeen Oromoo hin jira kan jedhuufan caffeen Oromiyaa gaafa obbo Lammaa Magarsaa fa'aa diigamti natti fakkaata eegi Lammaa Magarsaa Oromiyaa irraa ka'ee gara federaalaa ol dhufe Taayibaa Hasan fa'aa akkuma ka'aniin caffeen Oromiyaa waan jirtu natti hin fakkaatu. Kanaaf kan kanarra dubbatu barbaadu. Maaliif hin jiru kan namni Oromiyaadhaaf dubbate namni Oromiyaa bakka bu'ee dubbatu. Akkuma sila jalqaba kaafte san sila caffeen bakka bu'oonni uummataa kan bakka seeraaf kan itti gaafatummaan isaanii tokko seeraaf kasaan hojjetan seeraa fi heera mootummaatiif itti gaafatummaan isaanii kun ammoo uummataa fi kun ammoo xiinsammuu isaaniitiif kan mudda duraa kaafte san yaada bareedaa kaaftee turte. Amma ammoo sana kan jenne nami uummata kana bakka bu'ee dhufeeru hin jiru hundumtuu hoogganaa tokkoon kan muudamanii hanga gadiitti hojjetaa jiran. Hayyee boru galatoomsa. Kana dhaamsa qabaaf kan jedhu hooggantoonni kun waa'ee nama hidhamanii kan amma viidiyoon kun dubbatamee ture dhiifama naa godhe asirra akka dhageenye hooggantoonni Oromoo kan hidhamanii turan kan jedhu kan hooggantoonni gara Oromiyaa dhufan ila hooggantoonni bara dargii hooggantoota bara Hayilasillaasee abaaranii namoota bara san Oromoon dhabe namoota jajjabaa faarsaa sobanii maqaa sobaatiin angoora turanii jiran kan gaaf addawaayillee namoota bara dargiitu du'an warra akka jeneraal Taaddasaa Birruu warra akka Hayilee Fidaafa nutti faarsaa ofuma galaafatanii nutti faarsaa garuu dantaa uummata Oromoo balleessaa akkuma san ijjechaatti fuufanii namoota jajjaboo akka Nadhii Gammadaafaa akka badhaadhaa galchuufaa ijjisanii bira darbanii jiran. Hayyee kanumarratti ammallee kunillee amma maal godhan si fakkaata amma obbo Jawaariin faa hidhanii dararanii obbo Baqqalaa faa hidhanii hooggantoota Oromoo ajjeesanii kaan dararaa kaan hidhaa kaan ajjeesaa nama Oromoof dubbatu akka Obsaa Abdiisaa faa achi buutee isaa dhabamsiisanii akka Addunyaa Culuqqee faa dhumarra gaafa mootummaan kun darbe ka dhufuun akkanuma godhaa kun immoo waan ta'eef hin fakkaata gadhuma. Hayyee galatoomsiin jenna boru yaada bareeda nuu kaastee akkasumas viidiyoo duratti ilaallee ergaa isaanii godina Harargee Baharraa ergaa isaanii dabarsineefii jirra akkasumas uummanni hedduu akka ukkaanfameedha kan nutti himanii asumaan ergaa jaraa dabarsineerra mee inni lammaffaa yaada gabaabduu girmaa duratti tuquu barbaaddee turte siviilii waldaalee siviilii kan ta'anii siyaasa irraa bilisa warri ta'an fakkeenyaaf akka Amnesty International Human Rights Watchin kunniin falmaajii yookaan gabaasa biyyattii keessa wantoota biyyattii keessatti jiru addunyaadhaaf gabaasaa jiran. Mi'a isaa deebinu kara biyya keenya keessa dhaabbileen jiru akka komishinii mirga falmaa namaa kunniin hojiin isaanii maal yeroo ammaa kanatti maal hojjetaa jiran isaanuu eessa jiran kan jedhu uummataafis gaafii waan ta'eef saatiin keessan dhumateera nuun jechaa jiranii kanaafuu yeroo biraa bal'inaa itti dachaan. Hayyee daawwattoota keenyaa mariisaa muraasa adeemsisnee hanga ammaa ka daawwataa turtanidha. Hayyee waan nu faana turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna turtii gaarii.